Kuni ana Waaqee Ji'oo Garbiiti. Uummata Oromoo akkam jirtu bakka jirtan hundumaatti. Haala yeroo ammaatti biyya Oromiyaa keessatti mootummaan abbaa hirree mootummaan wayyaanee uummata Oromoo ajjeesuu reebuu hidhuudhaan dararsaa jiru keessatti waan uummatni Oromoo gochuu qabu ergaa gabaabaa dabarsee akkan ture yaadatama. Ammas kutaa lammaffaa isaa isiniif qabadhee dhiyaachuu kooti. Obsaan akkana dhaggeeffattan isin kadhadha. Ergaan koo kun tokko uummata Oromoo Oromiyaatiin ala biyya daddaa keessa jiraniif, lammaffaa uummata Oromoo Oromiyaa keessa jiraniif, sadaffaa mootummaa wayyaanee yookaas TPLF'tiif, arfaffaa waldaa kiristiyaanaatiif ta'a. Uummati Oromoo Oromiyaatiin ala addunyaa kanarraa biyya kamiyyuu jirtan yeroo darbee bifa qindaa'aa ta'een bifa addunyaalessaatiin hiriira nagaa taasifnee turre. Baay'ee nama boonsaa, baay'ee hojii gaariitu hojjetame. Hiriira nagaa kana qindeessaa kan turtan, hiriira nagaa kana irratti illee kan hirmaattan, lammii Oromoos tahaa, lammii biraa galata keessan guddaadhaa, galatoomaa jechuun barbaada. Garuu hiriira nagaa geggeessine kana keessatti yeroo dhuma tokko duwwaa geggeessine kan dhaabbannu utuu hin ta'in, uummati Oromoo ammayyuu mootummaa wayyaaneetiin ajjeefamaa, hidhamaa, tumamaa sababa jiruu fi hiriirri nagaan kun itti fufuunsaa gaarii tahaa jedhee tan dhaamsa koo dabarfadha. Hiriira nagaa kana yeroo taasifnu akka biyya keessa jiraannutti, akka seerri biyya keessa jiraannu nuuf fayyamutti hiriira nagaa kana yoo danda'ame akka yeroo darbee bifa wal fakkaatuun yoo akka sana ta'uu baate immoo biyya jiraannutti hiriira nagaa yoo taasifne gaariidha. Uummati Oromoo biyya keessaa yeroo hundumaa du'aa hidhamaa gidirfamaa sababa jiruuf unis yeroo hundumaa sagalee isaanii taanee addunyaatti dhageessisuun gaarii ta'a. Kanaafi biyya keessa jiraannu keessatti yoo wal duukaallee taasisuu dadhabnes akka magaalaa yookaas naannoo jiraannutti hiriira nagaa bo'uu itti fufne gaarii ta'a. Hiriira nagaa yeroo itti fufnu sana biras dabarree waan gochuun gaarii ta'u tokko biyyoota keessa jiraannu keessatti mootummaa biyyoota sanaatti akka barbaachisummaa isaatti ergaa wal fakkaatu mootummoota sana qaamaan arguudhaan yoo dubbisne rakkina Oromoo yoo itti himne gaarii ta'a kan itti fufuu qabnaa jedheetan ergaa koo dabarfadha. Mootota biyya keessa jiraannutti dubbachuu qophaa utuu hin ta'in waajjiroota mirga dhala namaatiif dhaabbatan gurguddaa tahan addunyaa irratti beekaman kabaraas humna biyyoota walitti dhufan ijaaraman kan akka United Nations fi UN akkasumas immoo European Union kana kan fakkaatanitti rakkina Oromoo qaamaan tax force ta'e uumnee argamneetti dubbachuudhaan raagaa qabatamaadhaan warra ajjeefaman warra caccaban raagaa qabatamaa walitti qabachuudhaan qaamaan argamne isaaniin dubbisuu rakkina Oromoo itti himuu akka itti fufnu warri dandeettiif beekumsa kanaa qabdan akka duukaa buutan akka lammii Oromoo tokkootti kabajaan isin kadhadha. Ergaa lammaffaan uummati Oromoo Oromiyaa keessa jirtan mootummaa wayyaanee akkuma beektan isin reebaa, isin ajjeesaa, isin hidhaa, isin iraarsaa, jireenya keessan diigaa, maatii keessan diigaa, mana keessanirraa isin buqqisuu itti fufee jira. Kanaafi fincila diddaa garbummaa mootummaa abbaa hirree mootummaa wayyaanee ofirraa jigsuudhaaf eegaltan kana karaa nagaa ammas akka itti fuftan waamicha koo isiniif dabarsa. Falmii kana yeroo itti fuftan bifa wal fakkaatuun hin danda'amu yoo ta'e guutummaa Oromiyaa keessatti guyyaa wal fakkaatu, bifa wal fakkaatuun ergaa wal fakkaatu dabarfachaa akka itti fuftan mootummaa abbaa hirree kana karaa nageenyaa akkuma gochaa jirtan amma ofirraa dhibamsiiftanitti akka itti fuftan waamicha koo isinii dabarsa. Amma sira deebi'ee kan dubbachuu barbaadu qabeenya miidhuu nama miidhuu irratti xiyyeeffattan utuu hin ta'in mirga keessan Waaqayyo bilisa waan isin uumeef bilisa taatanii jiraachuu sababa barbaadaniif biyya ofii keessanii keessatti mootummaan dhufee waan isin sarbeef qabeenya keessan kan isaa waan godhateef agabuu isin bulchee waan nyaateef isin huqqisee waan coomeef gad isin qabee ol waan baheef isin hidhee waan guddateef isin ajjeesee waan guddateef isin yoomsee waan badhaadheef mirga keessan falmachuudhaaf akkuma seerri
mootummaan abbaa irree kun tume isiniif hayyamutti gadi baatanii du'a waan jirtaniif ammallee qabsoon kun haqa waan ta'eef karaa nagaa itti fufaa sagalee keessan dhageessifadha. Kana yeroo gootan Oromoon bakka tokko yeroo ka'u inni bakka tokko teessanii daawwachuu tun ta'in haala wal fakkaatuun hamilee keessan haala cimsuun ergaa wal fakkaatu dabarfachuudhaan mootummaa abbaa irree sanyii keessa lafarraa barreessuudhaaf duubatti hin deebine isin ajjeesuu hojii isaa isa guddaa fudhatee hamma ammaatti duukaa jiru kanaan akka mormuu itti fuftan kabajaa waamicha koo isinii dabarsa. Yeroo ammaa kanatti Oromiyaa keessatti OPD'n mootummaa wayyaanee uummata isin bulchaa jirtan saba keessan isin jalatti dhufe ajjeesu abbaa taatanii tuura jirtanii qabee isin jalatti barattoota keessan ajjeesu dhaloota keessan ajjeesu haadha manaa keessan boosisu abbaa manaa keessan boosisu ijoollee keessan karaa irratti rasaa isaan kuffisu yakka utuu isaan hin godhin soba miixatee dhalee mana murtiitti isaan dhiyeessee isaan adabuu isaan hidhuu isaan hiraarsu itti fufee jira. Yeroo kanatti maqaa waaqaatiin isin kadhachuu kanan barbaadu uummata keessan kana gargaaraa dabarsitanii diinatti hin kenninaa. Uummati kun utuu isin nutu isin dhaabbate isin geggeessinaa jettanii jirtanii reebamaa du'aa saamamaa hidhamaa rakkinni dhala namaa irra ga'uu hin qabne irra gahaa jira biyya isaa keessatti. Utuu isin jirtanii jechuudha. Mootummaa wayyaanee garuu Oromiyaa keessa jiraachuu keessan iyyuu tuffatee isiniin manatti isin ittise yookaas isinitti gargaarame warri uummata kana miidhaa jiru yeroo kana dhaabbadhaati waan gochaa jirtan ilaalaa miidhama uummata kanaa isinitti dhagahamuu qaba. Warri uummata kana gargaaraa jirtan itti fufaa warri uummata kanaa gamadiina dhaabbattanii rakkisutti jirtan immoo guyyaan tokko hin dhufaa Oromiyaan bilisa hin baati saba kana gidduus poolisiintu jiraata saba kanaa jinisintu jiraata. Sabi kun balaatti yoo deemes gaariitti yoo deemes kan jalqaba irraa hirmaatu isinuma achi jirtan waan taatanii fi uummata kana daraarsuu rakkisuurraa of qusadhaati uummata kana gargaara. Inni kan biraan mootummaan TPLF yookaas mootummaa wayyaanee cuquuti uummata kana seera ofii keeti baasteen akkasiif ta'utti seera tumatteen illee bulchuu dhiistee uummata nagaa harka saaduwwaa haqa qabu falmachuu gadi bahee. Rasaasaan ajjeeste saba Oromoo lafa irraa duguuguu hojii kee guddaa godhachiitti tultee jirta. Kanaafi uummata kana ajjeesuudhaan, shidhuudhaan, reebuudhaan yeroo hundumaa bara baraan nan bulcha jettee yaaduun gowwummaa akka ta'e akkati beektu barbaada. Kanaafi yeroo kanaa kaastee meeshaa uummata kanatti gadi qabde akka irraa deebistu humna waraanaa kee hiikkattee Oromiyaa keessaa akka baatu haadha yeessaati boosifte kun. Dhala Oromoo hiyyeessati mana isaarraa buqqiste jireenya isaa buqqiste ijoollee isaa ajjeeste haadha isaa ajjeeste abbaa isaa ajjeeste sanyii isaa ajjeeste fira isaa ajjeeste lammii isaa ajjeestu kun si jaallachaa deemu otoo hin ta'in si jibbaa adeema. Uummanni kun qabsoo isaa itti fufa hin dhiisu sababa ajjeefteef hin dhiisu sababa rakkisteef hin dhiisu. Kanaaf uummata kanarraa yeroo kanaa kaastee meeshaa kee akka deeffattu waamicha si dabarsa. Inni kan biraan waldaan kiristiyaanaa Oromiyaa keessas jirtu Oromiyaan ala jirtu mootummaa kanarratti uggurtii hafuuraa yookaas spiritual boycotting akka geggeessan isin gaafadha. Mootummaan kun nama ajjeesaa nama bifa waaqootiin uumame ajjeesaa salphisaa qalaa sababa jiruuf hidhaa sababa jiruuf sababa tokko malee uummata nagaadhaaf bahe sababa yakkaatti himachuudhaan ajjeesaa waan jiruuf miidhaa waan jiruuf. Nama bifa waaqayyootti uumame salphisaa sababa jiruuf mootummaa kana jabina isaa guddina isaa kadhachuuf utuu hin ta'in mootummaan kun humni isaa akka kufuuf akkasin kadhachuu dhiisaniif isin kadhadha. Uggurtii hafuuraa yookaas spiritual boycotting yeroo hin jedhu mootummaan kun akka jabaatu akka cimu fixaan bo'umsa akka argatuuf kadhachuu dhaabuutu dura jira. Dhiisuutu nurra jira. Mootummaa nama ajjeesu mootummaa nama waaqayyo ulfinaan uume salphisu mootummaa nama saamu mootummaa abbaa irree saba tokko biyya isaa keessa dhaqee ajjeesu haadha hiyyeessaa boossisu jireenya ishee buqqisu manarraa buqqisu hiyyoomsu ofiin moo badhaadhu
motumma kenna nanya amale hitate kennu himbenne ala nama darar sukanaf kadachu isutun rajab amma kadachu kan qabnu ummata rakkate ummata itame ummata mirgisa sarbame ummata oromo isan kanaf kadachu qabna ichu isan kun hamilakka argatan akka jabatan jajjabina furakka argatan abdiakka argatan waan gochuran deen hunduman isan cina dabbachuudan motuma abbayre kanammo balale facchu itti fufutu irajra waldan kristiana motuma abbayre akka kanatif akka nijabatuf nagenya satif kadachu inkamtu garo ummata rakkacha jiru du'a jiruf kadachu jajjabina kennu irajra waldan kristiana kana wal qabsise gababa dumatti abni siyasa biyake saf alattiyu bakka kamittiyu maqaa uummata oromootiin sochootan kamiyyuu yeroon kun yeroo isin walitti dhuftani waliin dubbachuu dandeessan walitti kan qabnu oromummaa keenyaaf walitti kan qabnu oromiyaadhaaf dhaabbachuu yeroo itti qabdanii fi hundumti keenya diina keenya eessa ta'e mootummaa wayyaane dura dhaabbachuudhaaf yeroo itti waliin dhaabbannu ta'utu irra jira haala kamiyyuu taanaan waan kamiyyuu taanaan uummatni oromoo yeroo kanatti lammi oromoo kamiyyuu motumma wayane akka ajjesuf motumma wayane akka iduf motumma wayane akka dararsuf ina yamnuf jecha oromon jedu tokkon ni sinitu mura harren waldi timale ilkan wolrahin fitto jedu oromon wan kame yutanan on yero kanatti wolin tane wolin abanne motumma abbaire kan ofra ko fifne woli kenyatte de mene wol gorfachu wal barsifachu walin demu kan dowu wanti tokko yu hinjiru kana fundum tu walina tanu haqaf abannu wali jin hayriru biya kenya balisa bafnu wotuma bahire hakufifnu waqayyo nu wajinjira qabson karanaga ittefufu oromiyan bilisa batu waqayyo oromiya yebisu yero ke sawanna latanif galatoma